Namni kun immoo akkuma laaltanii asirratti argaa jirtan kana Dr. Aslii Muhammad jedhamuun beekama. Namni kun immoo geemii jabaa yeroo ammaan duraatti taphatee tureef akka Afrikaadhaatti yooniif sadaffaa bahu yeroo ammaan tana immoo warreen geemiidhaan tokkoffaa tahan keessaa namoota lamaan walirratti ijaaruudhaan tiktokara akkaanii fi geemii taphatan jechuun beeksise. Akkasumaanis geemiin har'aan tana immoo tapha kana irratti namni mo'ateef maallaqa guddaa waan argatuuf akka taphatan wayita jedhutti Dr. Aslii Muhammad ammoo bileen 5 uummata isaatiif wayita inni qopheessu kana irratti hawaasni isaa karayyuun akkana cinaa dhaabbatan jechuun gaafachaati jira. Garuu immoo Dr. Asliin namoonni isa daawwatanii fi akkasumas giftii fi leencaan hundaan ammaan dura bira dhaabbachaa turan kaampaanii tiktokidhaa kan akkaan ajaa'ibsiisaati ture. Namni kun immoo akkasumaanis na cinaa dhaabbadhaa jechuun har'aan tanaas gaafachaa wayita inni jirutti hawaasa tokkoonis qeeqamaati jira. Garuu utuu immoo Dr. Asliin dheengadduma geemii taphatee har'aas akkamiin geemii taphata wayita isaan jaanitti uummata qiyya akka Afrikaatti bakka bu'een taphachaa jira. Namoota qiyya harka qalleeyyii hundanaan gargaaraa akkaaniif na cinaa dhaabbatan hawaasni qiyya jechuun gaafachaati jira. Garuu utuu immoo dhimmi kun dhimma guddaadhaa wayita inni jedhutti hayyoonni siyaasaatii fi akkasumas hojjettoonni mootummaalleen akka hirmaatanii geemii kana akka Afrikaatti tokkoffaa taatan jechuun dubbatama.